Uddi. Eh, hangaasaa hangaasaa dhuftee biyya isaa fuutu si arrabsaara, wallaahi laazim hangaasaa dhufee ilaalaa jira. Hangaasaa, birrii 2 miiliyoona, birrii 2 miiliyoona tabadde tuni mana kisii algaa itti sii qaban malee birrii baddee miti. Wallaahi laazim dhugaa jedhaara, na dhagee, na dhagaa jirtaa, na dhagee. Birrii 2 miiliyoona tuni, wallaahi dhugaa isin jedha. Birrii 2 miiliyoona taayyee fudhate jettu kuni birrii si algaa ittiin qaban. Kanaafuu uummata Oromooti jechuu isin galaa jiraami, uummata Oromootitti dhugaa jirtu hima, birrii algaa kan keetiin dhumatte jechuudha. Lammaffaa, uummata kan kee amma na dhageeffataa rangaasaan, uummata kan kee si wayya gadi baatee mallaqaaf jettee, birriif jettee qaldii irraa deebi'ee jira. Wallaahi azim dhugaa sin jedha, maaliif namichi kun na dhageeffataa waan ta'eef. Birrii Samiira አንዴ እስቲ ዝም በይ፣ አንጋሳ መጥቶ እያዳመጠኝ ነው። እስቲ ዝም jedhi። ወላ ዝጊ እስቲ፣ ባልሽ መጥቷል። እስቲ ዝም ጩፊ በይ፣ jaarsi kee dhufeera. Jaarsa keeti immoo እና maal seetan, maal seetan? Wallaahi dhugaa isiniin jedhaaf, hangaasa ummata keessi wayya. Biltsiginnaan paartiin waa hadha Jimma hagana yaateef, waan Jimmaa hagana yaateef, hadha waan wannaa sitti fakkaatiin, waan biltsiginnaan mo'atee sitti fakkaatiin. Uummanni 500 waan ba'eef, sii galaa jira, namni 500 waan ba'eef waan biltsiginnaan moote sitti fakkaatiin. Hin gowwoomin, ufii wallaalin, jaamaan ta'in. Rabbii hiikkadhe, gizee uummanni akkasii si duulaa ba'e san na'atu si deeggaraa ba'e, nutu si deeggaraa ba'e ture. Nama nutti fakkaattee akkana saree nutti fakkaanne, sii galaa jiraami? Uf beek, uf bara. Xiqqaan si arrabsa, guddaan si arrabsa, beekaan si arrabsa, wallaalaan si arrabsa. Ati nama guddaa, ilmoo tee guddifadhu. Rabbi kedhe, dhugaa siin jedhan, ilmoo tee guddifadhu, taa'i, ilmoo tee guddifadhu, nagahaan jiraadhu. Biyya kee keessa, Oromiyaa keessa jirta. Birrii kana immoo, birriin tun buutee baddi. Oromo sittaaf, ummata keettu sittaaf, ummata kan keessi wayya. Rabbii kedhe, dhugaa siin jedhaara. Anila akka ilmoo teetii ta'ee si gorsaa jira, sii galee? Sila akka kiyyaa kun sitti himu, sii galaa jiraami? Ati nama guddaa waan taateef na gorsita malee an sin gorsu ture. Garuu uf wallaaltee jirta. Warri biltsiginnaa bira dhaqe bar numa dhama'aa, homaa sii godhuu hin danda'u. Rabbii kedhe, numa dhaba, numa dhama'aa waan ta'eef homaa sii gochuu hin danda'u, sii galaa jiraami? Garuu akka nama tokkootitti, rabbii kee kadhe, wanti asi gorsu ummata sittafa, ummata sii wayya, Oromoo sii wayya. Birrii amma nyaattu, birrii amma argattu qilee haalixxu, deebi, ummata kan kee dhiifama gaafadhu. Sii galaa jiraami? Dhiifama gaafadhu, ummata Oromoo dhiifama gaafadhu, dhiifama sii wayya. Deebi'i, luka jala jigi. Uummanni Oromoo dhiifama waati jette kan wal ajjeesee iyyuu walii dhiisa, sii galaa jiraami? Ka ajjeesee iyyuu hin dhiisa, kan ajjeefneef dhiisiiti. Kanaafuu uummata Oromootti deebi'ii dhiifama gaafadhu. Duula Jawaarii irratti bantu kanallee dhiisi. Rabbii dhugaa siin jedhan, duula Jawaarii irra bantu kanallee dhiisi. Homa takka siin godhu. Innaa kana inni maqaa isaa uteela algaa kana yoo barbaadde algaa anuu sii qaba. Wallaa lazimta mangistii sii qabdu tana numa sii qaba anuu. Abbaa biraa dhiisiiti, sii galaa jiraami? Anuu si danda'uu danda'a, sii galaarraa. Garuu uummata Oromoo irra duula banuu dhiisi. Biltsiginnaan numa hin mo'anne, numa hin mo'anne. Yookiin wal balleessina malee, yookiin nullee mo'annu, isinillee mo'attan, gara qabsootiin illee dhuftan wal balleessa taati malee bu'aan biltsiginnaa irraa argannu takkittiin jiru. Aslan Abiyyi Ahmediin atillee beekta, imaanaa ta'ee abbaa imaanaati malee namni isa shuumatee, namni isa filatee akka mangistii ta'ee bakka san hin dhaabbanne. Akka adaraatti fuudhee uummanni Oromoo itti kennate. Jala gaddeebi'ee, garuu jala gaddeebi'ee, uummata Oromoo jala gaddeebi'ee paartii uummatee as bahe jedhee dhufe. Namicha akkanaa kana hin beektaatu, kana caalaa sitti muunillee bira dabarsiidha. Lammaffaa, kana caalaa sitti ni mu'an, haga nama tokkoo sitti mee uf ta'e, nama abbaa biraan ta'e, hangaasaa ta'e deema. Pirezidaanti Maammee Maammee hin geettu ati, sitti maan. Pirezidaanti Maammee Maammee uf ta'ee deema. Na filadhaa jedhee uf ta'ee deema. Akka isaa sani uf ta'e. Ufitti aman, ufitti amantummaa qabaadhu. Rabbii kadhe, yoo sasii wayya. Dhiirri dammuu yoo uf ta'e irraa bareeda malee akkana dhiini akka beeraa nama jala hin deddeebiin. Gizee ammaa dhiiraa miti, dhaltuunuu nama jala deemuu dhiistee jirti. Wallaa laazim dhugaa siin jedhaan. Sii galaa jiraami? Gizee ammaa dhiira dhiisiitii dhiirri uf ta'ee jiraata. Sii galaara dhiira dhiira shattati. Dhiira dhiira akka dhiiraa urgaa'i. Ati dhiiraa miti asla wannaan waan sirra jiru natti fakkaatu. Dhiiraa natti fakkaattu. Wallaahi lazim dhiiraa natti fakkaattu. Maaliif osoo dhiira taateeti akka dhiiraa falmattee mirga abbaa kee mirga kee mirga abbaa biyyummaa isa ifa baasta ture. Biltsiginnaa jala deemtee haadha baandiraa Minilikii nutti faarsitu ture. Sii galaa jiraami. Ani hanga ta'u obbolummaa sitti mee namni durillee si deeggaraa bahe gisee uummanni akkasii asii asii achi si nyaataa bahe san nuti si deeggaraa turre gaafa sas hin ganne garuu ati deebitee uummata Oromoo mara nyaattee gantee uummata Oromoo walii oofuuf ganda gandarra ka deemtu sani isarra sin dhiifne sii galee gisee garuu namni sitti duulu san sirraa qabaa turre akka nama tokkootti anillee sii galee kanaafuu dhiira dhiira akka dhiira dhiira urgaa'i ani ani dhiira dubartii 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 illee dubartii illee goota rabbii yakkadhe dubartiin illee dubartii ammaa sabboontu rabbii dubartii ammaallee dhiira jalattuun bultu kan waan biraa dhiisaati rabbii yakkadhe uf taatee jiraatti hangaa isaan uf ta'een jiraatu uf ta'ee jiraateen beeku maal jedhee si hima akkamis si hima rabbii yakkadhe uf ta'e. Anaan gaasaadhaa nan bitina bakka nagahee na dhiisaa dhiifama naa godhu uummata Oromoo isin balleesseera jedhi dhiifama gaafadhu. Uummanni Oromoo gaafa san si yaadiduu hin argina. Oromoon garaa bal'ata dhiifama sii godha ati dhiifama gaafadhu. Jawaarii arrabsuurraa deebi gowwaan ta'e sammuu doofaa kee kana tolchi qajeelchi doofummaa kana keessaa bahi. Rabbi akka dhugaa siin jedhaan doofummaa osoo dooftara siin jedhanii naasiraadha nureettu dooftarummaa sii kenne as lammaattuu sii kenne. Gatti isinillee numa fokkattan isinii galaa jiraami kanaafuu homaa isinii gochuu hin dandeenyu. Mee qaamee dhalama mee biltsiginnaa keessaa bareeddu mee takka argine rabbi yakadhe jaartii dudullattii malee totortortuu malee rabbii yakkadhe ta umrii irraa deemte malee mee ta abiyyi qabatee walii gadi hin deemu ta biiroo isaa keessa qaxaru mee ilaala rabbumaa jedha fatii akki jibee moo dubbiin tun dhugaa adda baafadha rabbii fu dhugaa sin jedhu dullatti umrii haadha tiyyaa qabdu rabbii yakkadhe namitti wayii fa'aa gabaabduu takka ta'e jala shirshir jettu akka raammoo isa jala fiiddu takka fa'aa argitanii wallaahi alaaziim dhala amaaraa na fakkaate sun akka raammoo isa jala fiiddi isinii galaa jiraame abiyyi jala akka raammoo isinii galaa jiraame kanaafuu እና tabiraa taminni iyyuu bakka dhalaan biltsiginnaa deeggartu martinuu homaa bifa qabaattee bifa hin qabaattu eegee qabaattee eegee hin qabdu wallaahi laazim dhiirri hoo bifa dhaballee eegee ilaalaa miti eegee jechuun dugda duuba hudduu dubartii ilaaltanii miree dhugaa jirtu asii himanillaa wanna jedhina yookiin bifa yookiin hudduu qabaachuu lamaan keessaa tokkicha qabaachuu እና lamaan keessaa tokkicha qabaachuu isin malaaqixii keessa garaan keessa haga nagaa furdattanii jechuudha garaan keessa borcii baastanii akka akka nama dorroba ulfa lamaa sadii gara baatee dhaltanii dhaltan wallaahi lazim dhugaa isin dhaltanii dhaltan ulfooftanii ulfooftan wallaahi lazim nyaattanii nyaattanii rachi raammoon wanti ofin naxxamarti garaa isin guute akkana baadhattanii deemtanii bakka malaaqixiin keessa illee hin beekamu. Wallaa dhugaa isiniin jedhaara kanaafuu amma mee garaa jaraa laala hangaasaa garaa isaa gagahu laala rabbii jedha yiic adhiirra akkasiis jabar hin jaaladhu kanaafuu maal seetan ka biraa immoo wallaahi dhuguma isiniin jedha bakka hin jiraami shamarran bakka takaafaa'u bicha shamara jechuun warra kaafaa'u bira jiru jirti dhalaan karaa warra kaafaa'u jirti isinii galee qaqadhoon mudhii sonsaa ta fuulaan bareeddu ta bakka dhiirri barbaadu kaafaa'u bira jirti isinii galaa jiraami ta dhiirri hin barbaanne kashraan biltsiginnaa bira jirti kanaaf miidheen gaddi dubartii shaashmanni isa arganii jechuu argitanii shamarra shaashmanni sun akka itti bareedan na shamarra shaashmanni arganii kiyyaa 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 harargee immoo kiyyaa kiyyaa harargee tokko kiyyaa harargee shamarran lamaan wayii poosti godhe ta jimmaatu maalii nu goote jedhe argitanii qinaatii bara amma waa akka amma sun hin bareeddume kashraadha qoshaashaa keessaa hin fuudhu akkas isaanii dhiirri hin jaalatu wallaa lazim dhalaa akkasiiti amma dhalaa akka kiyyaan kee dhalaa jechuun baali jirti wallaa lazim leemman ta fakkaattu wallaa lazim baali arsii wallaa dhugaa sin wallagga wallaa dhalaa maaf fakkaatu jira isin himaarame dhugaa jirtu isin hime aarinaa. Wallaahi Oromiyaa taawwan keessa jirti. Kashiraa jira gara keessaa gara biltsiginnaa kashiraa malee dhalaan biraan jirtu dorrobee garaa isaa gara rabbii gadhu ulfa. Isin galee ofirraa dagaagaltee garaan keessatti hin deebi'u. Ka garaa ulfa baadhattee ofirraa buustee ofirraan buustu dhaltee dhaltu makaraa achuma walii argu bichaa. Kanaaf Jimma hoo Jimmaan keessa bee takka takka jirti babbareedduun gin irra caalaan kashira jira dhugaa isin himaame. Jimmaa ani Jimmaa mee namuma lama sadii rakkadhe amma. Sababuma Yaayaa Bashiir garaa na nyaata wallaahi laazim onnee nadhaa Yaayaa Bashiir. Bareedaadha inni dammoo wallaahi laazim. Natti tolallee hin jaaladhaan illee isinii galee Yaayaa Bashiir maaliif bakka sabboonaa Oromooti. Mee kakkanaa kun biyya san keessaa dhalatee uummanni doomaan kunillee achii dhalate jennee walitti madaaluuf na dhibe sammuu na rakkise. Wallaahi laazim dhugaa isin jedhaan. Yaayaa Bashiiriitii fi namoota tokko tokko jiran namoonni muraasni Jimmaan keessaa dhalatanii jechuudha. Namoonni muraasni baay'ee miti garuu baay'inaan qabdan ammallee dhugaa isin himaan. Baay'inaan qabdan muraasa namoonni muraasni immoo Fatihaa tiyya maaloo Abiyyiin arrabsi malee nu arrabsi warra naan jedhu fa'aa jira tokko tokko beektanii bilbilanii garaa na nyaatan isinii galee nu maal si goone nuti sabboonaa nuti Jawaariin deeggarraa warra naan jedhu tokko tokko jira. Sababa isaanii malee ofiigiin kashraan baay'ee jirtan malee achi keessa. Sababa sanii jedha achi warri biltsiginnaa deeggaru marti nu kashraadha asla ana biratti qoshaashaa qoshaashaa isinii galaa jiraani. Na waan akkasiiti. Amma immoo gara biraa deemna.